Barnoonni meeshaa jijjiirama olaanaa ta'uu isaa hubachuun mootummaan riifoormii maammataaf tarsiimoo barnootaa irratti xiyyeeffannoo hojjetaa jiruun qulqullinni barnootaa dhaabbilee barnootaa olaanoo keessatti fooyya'aa jira jedhan mana maree bakka bu'oota uummataatti walitti qabaan koree dhaabbii dhimmoota misooma humna namaa bulchiinsa gaariif teknooloojii fi keessummaan kabajaa sirna eebbaa yuunivarsiitii Kotobee irratti argaman Dr. Nagarii Leencoon. Mootummaan waggoottan darbanii dhaabbilee barnootaa olaanoo babal'isuudhaan akkuma kanas immoo qulqullinni barnootaa akka eegamu gochuudhaaf investmentii gurguddaa geggeessaa wanta tureef inni kun bu'aa argamsiise barattoonni keenya bifa addaatiin barachuu duwwaa mootuu hin taane waan baratan sana dhuguma dandeettii barbaachisu horataniiru isa jedhu qorumsa ba'umsaas akka isaan qoraman gochuudhaan sadarkaa eebbaa kan ga'an jechuudha waan ta'eef eebbifamtoonni yeroo ammaa kuni bu'aa investmentii barnootatti geggeeffame akkuma kana immoo qulqullina barnootaa sirriitti lafa qabsiisuudhaaf hojii hojjetame bu'aa isaati jechuu ni dandeenya. Barnoota irratti jijjiirama barbaadamu caalmaatti fiduu fi barsiisaa fi bulchiinsa barnootaa irratti hojjechuun dirqama ta'uu kan eeran Dr. Nagariin ergamni kun kan itti kenname keessaa tokko yuunivarsiitii barnootaa Kotobeedha jedhan. Yuunivarsiitiin barnootaa Kotobee yuunivarsiitii isa tokkicha dhimma barnootaa qulqullina barnootaa barsiisota duwwaatoo hin taane geggeessitootaa fi warra qorannaa adda addaa barnoota irratti geggeessan saayintistoota barnootaa jechuu dandeenya kan inni oomishu jechuudha. Kanaaf imaana guddaadha kan itti kenname isa qofaadha jechuun danda'ama. Isa hangafaa fi isa qofaadha. Yuunivarsiitiin barnootaa Kotobee bara 2014 irraa jalqabee akkaataa leenjiin barsiisotaatti kennamu bulchiinsa barnootaa fi qorannoo hojjetamu irratti riifoormii hojiirra oolchaa jiruun qulqullinni barnootaa yuunivarsiitichi kennaa jiru fooyya'aa kan jiru ta'uu sammuu kan himan pirezidaantii yuunivarsiitichaa Dr. Tashooma Naggaa Xibabii. ኮተቤ የትምህርት ዩኒቨርሲቲ የትምህርት ልህቀት ማዕከል በመሆን የተለያዩ የትምህርት ምርምሮችን ያካሂዳል። ዩኒቨርሲቲን በርኖታ ኮቶቤ ግድገለ በርኖታ ገሆምነ ተይ ቆረኖወን አዳዳን ቆረታ ጅራ ዩኒቨርሲቲቻፍ አከሱመስ ኢጃርሳ ብያ ከን ፈየደን ያዶታ ሪፎርሚ መድሲሳ ጅራ ረኮ ቁልቁልነ በርኖታ ፍሩፍ ሌንጂ በርሲሶታ ቡልቺንሳ ሁምነ ነማፊ ሚሶማ በርኖታ ረት አከሱመስ ቆረኖወን ሀለ ቀበተማ ኢትዮጵያ ረት ሁንዳውን ረኮ ፉረንረት ጥየፈቴ ሆጀታ ጅራ ከናኒስ ቡዋን ጋሪን አርገማ ጅራ በረቶኒ ኬኛ 2082 eebbifaman kunneenis bu'aa kanaati. Yuunivarsiitii barnootaa Kotobeetti muummee afaan alaa fi ogbarruutiin barataan jalqabaa digirii sadeeffaan eebbifame Dr. Bayyaan Kadir cimanii hojjechuun nama milkeessaa jedheera. Xiyyeeffannaan hojjechuudha. Hojiin PhD guyyama tokkotti waan hojjettee keessa darbitu waan hin taaneef yeroo yerootti hojjechaa deemuu qaban jechaadha. Guyyaa guyyaa waan tokko yoo jedhani yeroo waggaa afurii keessatti xumuruu danda'u. Ani hiriyoota kiyya nama jaha taanee seenne jechaadha. Nama jahan keessaa PhD kophaa kiyya yeroo jalqabaatiif seenaa yuunivarsiitii Kotobee keessatti nama jalqabaati. PhD in teaching English as a foreign language PhD in TEFL bara 2014 gara caamsaa irratti eegallee namoota jahan eegalle keessaa nama jalqabaati seenaa yuunivarsiitii keessatti inni kun kan ta'uu danda'ee fi waggaa afurii within exact study time waggaa afur xumuruun nurraa eegama. Waggaa afran kanatti wanni xumureef guyyaa guyyaan waan hojjechuu qabu waan narraa eegamu ciminaan waan hojjedheef sadarkaa kana ga'ee rabbis na gargaaree jira jechuu barbaada. Barnoota fiiziksiin qabxii 3.99 fiduun akka yuunivarsiitii barnootaa Kotobeetti bara kana waancaa kan fudhate haala mijataa hin taane keessatti jaala barnoota fiiziksii irraa qabuun akkasumas xiyyeeffannoo guutuun barachuun qabxii kana fiduu akka danda'e himeera. መሞከር ከዛ በኋላ እንግዲህ 06 ያስባሉ ያሉዳ አመስ ያሉዳ qabxii akkasii fiduuf waan biroon barbaachisu hin jiru kaayyoo koo galmaan ga'uuf xiyyeeffannoo guutuun barnoota koo taasifachuun waanan hojjedheef milkaa'eera gara fuulduraatti ogummaa koon biyya koo tajaajiluufis qophiidha.